dhugaabau waa sadii torbanarraa nan dhufe otoon hin dhufu jedhuun dhufe yeroon dhufu akkuma non seenen sagantaan asirra jira isaan immoo asirraa tajaajilaa jiru seexana ifachaa jiru dhufeen ulaasan taa'een innan ol seenu ergaa dabarsaa turan isaan afurri maraatuma micoo durbaa tokko furatee ba'uuf ka'e nan dhagaa'isa furatee ba'uuf ka'e jecha ifachaa turan achumaan ulaa kana seexani wayii yiite achumaan akkatti ilaalee zim jedhe lakki isa miti jedhanii nan dhaabadhaa waanan ta'e hin beeku sokkiteega ciao isti yera akaish isa booda asirratti of argeeni yeroon buuf ka'u wanti maatii keessa walitti naqu sirraa shanyaameera sammuun keessa nagaa ta'eera naan jedhan naaf kadhatamee asirraa bu'eeni jechuudha asumarraa yeroon buuf deemu isa booda yeroon asii galuu araaramu malee jaarsummaan akka ta'eef hin beeku araarame maazarii warra yerooti galtu maal ta'aniiru araaramaniiru manatti moo manumatti araaramaniiru bila wal dubbisu alkolkaas yeroota asii galtu wanta haaraana ta'u wanti haaraana ta'u nagaan mana keessa na seenu nama amiin jedhee bata'u afuurra maan akka jira ture gaafa argitatti yoo ta'e maatii ishee wal nyaachisaa maatii ishee nagaa qaban jedha yeroo ishee keessaa bahu jarri manaa kataaf anumallee anumaan maazariidhaan waliin gallu anumti kun nana sii gale anumti kun ishi goboziko waliin galluu ture achuma yeroon galu sagantaa adda kuteen gale dafi galisiin jedhanii naan lolu kanaaf sodaadha waan ta'eef yeroon galu maali sagantaa nomaa silaa ganaadha har'a akkamitti daftee dhufte naan jette maazariin jaalattu ka duri moo jaalattu isti era jedhaaga jedha abeet yesus ko ya gaaddisa ko baguma dhuftee mana ko silaa yoona maal taati carraan ko harka ol kaasaame sagalee guddaadhaan Yesus jedha maaligaa jedhaame jedhaa waatu jigaa jadi gadda sirra darba jadi dhiphina sirra darba jadi nagaa argatta maqaan kun maqaa nagaa namaa kennuudha ishi kazan nangale maaf indi arra akkamitti dhufte sila sagantaan ganaadha naan jedhan chumanan naan loltu edhee muddamee dhufe meen jedhe akkanumaaf dhufte malee otoo waaqeffattee jiraatte naan jette dura uleedhanu maaliinu uleedhanu isti maaliinu uleedhanu ammoore tuwa nagaa durumayyuu dhugaan baane malee waaqayyo lafa kanatti dinqii hojjetaa ture isaa booda bishaan asii dhiigaaf abiddeettaniif jettanii nuuf kennaa turtan fudhadhee galee yeroon galu maazariin wanni tannaqe qoda bukootti illoluu argan maal godhu illolu ishimma qoda bukootti tannaqe ture kaa wanti kun zimuman jedhe anis nufu seexanni daana dhoowwita akkanas hin dhufu nama dhoowwita baay'ee dhoowwiti bisheen kazani itti naqeen biddeen sana absiitii buusufanii itti naqeen biddeen toshee nyaattee rafte halkan gizee geessu baqa iniyyanii oluma taalanii algarra dib jedhan ku baga maazariidha dib jettee dhiigni afaanii funyaan iyyaa'e isaa booda baqaati waldaan naqxu obbolaa kootti na himatanii waldaan naqxu manuma taa'e kanaa booda waldaa qabeessaa jettee maqaa dhoofte taanaan Alkolkas ibiddi sirra jiru seexana fagootti sodaachisa kana booddee maqaa kee dha'uu hin danda'ani warra beektee amiin jettuun harkaa buutaati waldaa qabeessaa maqaan atauga mana waaqayyo jedhaaga
xiqqoo shirakkina qabu isaan akka hubatanitti waldaa abaluu hin jedhin agaruu ishii jedhetti. Ani nan beeka garuu isaan akkas jedhu. Goobos ish. Achumaan kazani obbolaa konatti baasanii waldaa yoo dhatte waldaa ishii waldaan qaba jechuudha. Ani itti qabame. Yoo dhatte waldaa ishii isaan alarratti. Isa kana? Waldaa qabeessa niqniq hin jedhin. Kanarra gaaf sanbataan dhufe. Harka ol kaasaa qaba. Afuura tokkotu galagala gubaa'ee kana keessaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin harka ol kaasaa. Guyyaa 3 gidduutti maraattee karaarra akka isheen deemtuuf qorichatti hojjetame jira. Mucayyoo kanaa akka isheen itti maraachuu kaateen isinitti hima. Kaayyoo guddaa qabdi. Gizee 8 ol kaayyoon ishee karaattame. Sammuun ishee duwwaa ta'eera. Ani kana booddeen jiraadhu ofan ajjeesa jetti. Afuurri kun afuura ajjeesaati. Abdii kutannaa isa dhumaa keessatti. Nama raacha jedhaa amma sagalee guddaadhaan iyya. Hudaa! Isti. Kot! Kot! Maqaa gooftaa Yesuus. Kot! Hin gadhiista. Maal gochuudhaaf? Maal gochuudhaaf? Abdii kutachiiseera. Akkasiin maal taatu? Akkasiin maraattee deemtu. Ishi. Kan biraa? Waan baay'eedha. Eebba ishee maal goote? Nan nyaadhe ka. Akkasiin maal hin taane? Akkasiin bakka takka hin deemne nanan karaa kodee. Akkamittiin isti? Akka. Isti akkam? Mul'ata ishee illee gadhiista. Maaltu? Maaltu ta'u? Banne kaanutti gaafsana. Banne kaa. Yoo? Gaafa mul'ata ishirra kaane. Banne. Mbadanii? Iyyi bichaa miti kaayin gallakkifnaan nama baay'ee ba'a. Eeyu gadhiifnaan? Ishee gallakkifnaan? Nama baay'ee ba'a. Eebbi waldaa kanaa? Eebbi keessan gadhiifama. Mee kan koo gadhiifama jedha. Haaleluyyaa. Hin gadhiifama. Hin gadhiifama. Hin gadhiifama. Hin gadhiifama. Mee sagalee guddaan hin gadhiifama jedha. Amma dafiiti eebba dhaloota kanaa gadhiisi keessaa bali. Maan? Hin baatu? Eebba nama baay'een nu harka jira. Isin eenyudha? Nuti lakkoofsan qabnu. Mee dubbadhu. Nooraash. Noora. Isin eenyudha? Edda gallee. Reefu waggaa 2 guunnama. Eessaa galtan isin? Maammaratti nu qabdee. Eewu. Maatiin silaa tasfaa kutate nama hin taatu jedhaani maaluma kana akka ishiin mul'ata ishiitti hin baane dibata ishii baay'ee nyaannee amma ishii maraachuu bicha obboleewwan baay'ee qabne akka walitti nammaniif akka isaan wal lolaniif akka isaan maal ta'an wal lolan isin immoo ergaa fudhadhaa kaa inni maatii keessaa wal nyaachisu jabeessi du'eera. Du'eera. Asirraa du'eera. Asirraa du'eera. Asirraa du'eera. Mee du'eera jedha. Du'eera jedha. Amma yeroon kee dhumeera. Eebba dhaloota kanaa gadhiisi. Magaalaa kana gadhiisi. Maaloo. Dhiisi maaloo. Mistira keessa isinitti moo? Dhiisi. Mana namaa keessa teessanii hojjettu isin. Assaaniyyuu baay'ee nyaanne. Nyaanne kakassaaniyyuu. Amma gadhiista moo gad hin dhiistu? Xiqqoodhuma ishee. Hammam? Ji'a 2 nuuf ture. Ji'a meeqa? Isaa booda nun argattu har'ayyuu maal gochaa dhufte? Ji'a meeqa isin hafe? Ji'uma 2. Amma maayikiroo sekendii keessaa deemta. Si qajees kottu. Na ilaali. Na ilaali. Bani jeche. Bani. Tokko, 2, 3 dhiigesaaf. Bede. Rukuni kana guddaadheen. Galateeffadhaa waaqayyoodhaan. Kaas. Galgala cinqatii keessa bulte. Ofuun beektu miti. Nagaa guddaa sii ta'eera siin jedha waaqayyo. Ciao. Akka ta'a dhufte beektii qaama isheen. Maazari immoo isa sanbataa malee hin beektu. Noonu amma barteetti? Amma barteetti. Sitti neekamtu amma? Zimuma jetteem. Ajjireenoo sokkeera. Gaaf sanbataati kaasta zimuma jette. Zim rukutameera gaa.
Argitanii waa isinii baqalu. Hundi waaqayyo akka lafa kanatti seegu argeeti beektu kan fokkor seetanii. Amma beektu akka fuudhisun rukutamu beekamaadha. Waaqayyo karaa kamiin nagaa teeraaf karuma lafa kanaa ishee. Jimaata immoo asan ture bariin dhufee jechuudha. Dhufeen erga isaan asii bineensi magaalaa kanarra taa'ee uummata saba koo saamaa jiru waaqayyo nan jedheera. Ameen jedhaa fudhadhaa jechaa turan. Ameen jenneetuma fudhachaa turree isaa boodan galee nan galeesi. Galeen qidaame isaa galgala nan rafaa ture. Osoo rafuu magaalaa Mikaayilaa qabeet amma dakaatti wal fooricee wal waama antuun. Fooricee wal waama. Fooricee wal waama. Ajireen sokkeeroo mul'ata arguudhaam. Fooricee wal waamee furatee awwaash bu'a. Awwaashitti na'u. Mana inni tokko fooricha tokkos duukaa deemu turan. Kazaan galgala isaa kana argeen bariin ka'een bunuma dadaffiseen charchiin deemedheen bunuma dadaffiseen yeroon jedhu edaantuun du'eera. Maal ajjeese? Waan ajjeese hin beeku. Umtuun agarree irruma tarkaanfatanii achi darbu hunduu. Booddee siistariin koo maa inni antuun an du'e jette. Ahaa isaati galgala argite barii dubbatta sana naan jedhan. Koy natti isa kam? Isa galgala argite har'a barii dubbatte sana naan jedhan. Jedhame na duukaa jedhi. Gubosiima maaliitii kun? Tokko haasaa matirraa tola. Amiin jedhaa. Mee nama sibiraatiin ofirraa bu'eedhi. Akka diinni kee darbatamu. Har'a yeroo asii baatan hojii hojjettu eenyutu? Wayyaa keetu jal'oo taraasaarra. Akkas naan jedhanii isaa booda hin du'ee naasaan dhufee ani jechuudha. Ani garuu waan an jedhu tokko keessa sabni waaqayyo innaa ergaan asii dubbatame amma yoo waa darbadhe namarra bu'a malee lafa hin bu'uuti. Ila ergaan innaa raajii harkaa dubbatame ameen jedhaa dafaa fudhadhaa. Inta. Faarfannaa tokko faarfatta. Jedhi shwaas tole. Maal fayyadaa jireenyi siin alaa arraan malee hunduu namaa ganaa. Baaqangaa. Mee ameen.